Kan afra deebi'aate amma yoo obsite. Eesh, nagaan hunda keessa. Jalqaba Waaqayyoo bakka jirurraa nu sassaabee hunda keenya guyyaa har'aa kanaan nuuf eebbilanni guddaan haa ta'u. Itti aansuudhaan warra fagoorraa dhiyoorraa gammachuu kana afaan hirmachuuf akkasuma immoo hordoftoota taatanii na jajjabeessaa gama laayikiin koomentii yaada keessan yeroo keessan aarsaa gootanii na deeggaraa turtan marti keessan galata guddaa qabdu baga nagaan naa dhuftan. Ayyeegaa yeroo gabaabaa keessatti waggaa tokkoof baatiiwwan muraasa gidduutti Waaqayyo gargaaree asumaan waliin dadhabaa akkuma hundi keessan beektan gama sooshaal miidiyaatiin miiliyoona tokko ga'uu keenya sababeeffanne as bakka mana gara laafummaa atis namaatti guyyaa kana waliin dabarsuuf bakka kanatti argamneerra warri na kabajanii waamicha koo fagoorraa dhiyoorraa akkasuma immoo akka kanaatti na bareechuudhaan keessumatti harmee koof anaan akka kanaatti bareechuudhaan hundaaf dizaayin akka kanaatti na bareechuusaaf hundaaf dizaayin akkasuma obboloota maqaa keessanas keessa waamee walii ga'uu hin dandeenye gama yaadaan maallaqaan wanta hedduutiin na gargaartanii iddoo kanatti yeroo keessan aarsaa gootanii dhuftan ammoo sirra deebiitiin baga nagaan dhuftan galatoomaa isiniin jedha. Ayyeegaa sagantaa keenya tokko jennee jalqabneerraa ani wanta baay'ee haasa'uun qabu wanta kun haasa'ama kanaatti hin barbaadu garuu jireenya keessatti tattaafachuun akkuma jiraatu wantoonni kaleessa zeeroorraa ka'anii gararraa ka'uun akka jiru abdiidha tattaaffii keessa Waaqayyo sana nama milkeessa gammachuu koo haaluma kanaan dabarsina waanuma xiqqoo kanaan bakka kanatti waliin kabajna jedheenidha. Sagantaa addaaf yaada addaan qabu kanaaf amma yerootti kaanee keekii keenyaatiin hordoftoota keenya warra gama sooshaal miidiyaan jiranii fi isinii yerootti galateeffannu ta'a bakka jirtanii naa kaatanii keekii murraa jechuudha. Yerootti keekii murruudha keekii kana walumaa murraa. Warreen dudduuba kootti argitan akkasuma immoo warra mana gara laafummaa atis namaa keessa jiran waliin yerootti keekii keenya murru ta'a isinis nu faana. Kaca pera biji. Lala sabi. Lala. Lagi. Lala. Akkam jirtu nagaadha. Eshi obboleessa koobsii bu'aa bahii baay'ee keessa darbitee hordoftoota miliyoona tokko galuu keef gammachuu guddaatu nutti dhaga'ama. Baga gammaddee naa jedhaani. Egaa hordoftoota miliyoona tokko argachuuni hagam akka inni ulfaatu baay'een keessan sooshaal miidiyaa irra jirtu gadi ta'ee fi sirriitti beektu baay'ee ulfaataadha. Chaalenjii baay'ee qaba. Hordoftoota kan dudduuba bu'aa bahii inni dabarsee rakkoowwan inni dabarsee baay'eetu jira. Itoo haasa'eetii waan haasa'amee dhumu miti. Kana keessa darbitee kutannoodhaan, abdiidhaan, amantiidhaanii kanarra ga'uu keef sadarkaa kanarra ga'uu keef gammachuu guddaatu nutti dhaga'ama. Isa dhugaa baay'een isiniin dinqisiifadha. Akkuma kana latiin illee obboloonni keenya illee jiru. Innaa hojiin isin hojjettanii akka afaan Oromoodhaanii kontentii filatamaa ta'ee fi kontentii baay'ee qulqullina qabudha. Baay'ee jabaadha. Baga Waaqayyoo isin gargaare lamman keessan iyyuu asumaan carraa kanaani baga Waaqayyoo isin gargaare boor immoo iddoo guddaa akka geessan miliyoona 2, 3, 4, 5, 10 iddoo guddaa akka geessan afaan Oromoodhaan hojjetanii iddoo guddaa ga'uuni hordoftoota amma kana argachuun akka danda'amu nutti argisiistaniittu baay'ee isiniin boonnaa isin qabaachuu keenyatti baay'ee gammanna. Sana duwwaa mootuu hin taane guyyaa gammachuu kee dhuftee as mana gara laafummaa keessatti abboota keenya waliin kabajuuf hayyamamaa ta'uu keef yaada kana qabaachuu kee fi inni kun cimina kee bilchina keedha kan inni mul'isu.
baga gammaddee baga waaqayyo si gargaare namoota abboota keenyaaf ibsuuf immoo mucaan keenya kuni Obsii jedhama. Na dhagaartuuni Obsii jedhama. Miidiyaa irratti nama miliyoona tokkotu hordofaan ammas diraamaa fa'aa hojjeta. Isinii banna ishee diraamaa isaa fa'aa yuutuubii jalqabdeettami. Yuutuubii isaa isinii bannaan argitu boorfaa. Ishee kana booddeen ilaaltuuni har'a abbootii koo wajjiniini haadholii koo wajjiniin kabajadha jedhee kunoo isin gidduutti dhufee kabajachaa jira. Isin immoo kana caalaatti namoonni akka jaallataniini waaqayyo simboo akka inni kennuufi ulfina akka inni kennuufi ayyaana waaqayyo akka inni kennuufi isin immoo akka eebbistan barbaanna. Dhumarratti hin eebbistu miti? Innaa kanadha. Warri keessummoonni isaallee asitti argamu keessaniif baay'ee gammanneerra. Kun mana keessanidha. Iddootti namni tokko duwwaan, namni lama, namni muraasni duwwaan nama gargaaru otoo hin taane giddugala hawaasa keenyaati, giddugala saba keenyaati. Yeroo barbaadanitti dhuftanii akka mana keessanitti nu daawwachuu dandeessu, nu ilaaluu dandeessu. Kana iddoo kana kan jalqabne nuni hawaasi keenya namoota rakkataa baay'eetu jira. Nama karaa irratti kufee baay'eetu jira. Namoota rakkoo ulfaataa keessa jiran baay'eetu jira. Isaan sababii fira dhabuu, sababii lammii dhabuutiin karaa irratti akka isaan hin hafnee fi gidduu kana gala kana hundeessineerra nama muraasaanidha. Gidduu gala kana kan jalqabne waggaa dhufummoo nama 200 gidduutti in argitu jedheen amana. Waaqayyo isin haa eebbisu. Keessummoonni keenyas Obsiinis galatoomii eebbifamii kana dhowwaa jechuun barbaada. Thank you. Hundumtu keessan egaa akkuma nama durii baranii haala ta'eefi ibsaan eeggataan siin jala ammaaf kanuma. Bani. Bala mo ko naman. Wala yung original yung kadala. Opsa. Wait. Nandur ka ma? Dito.
Waa'ee hojii isaa kan taate siifoodha. Deema yaadaa siifoof carraadhaan nama duraan dursee waaqayyoon guddaa galateeffachuun barbaada. Carraa kana sanuuf laatee waaqayyoon guddaa guddisee galateeffachuun barbaada. Baay'een aarsaanii, baay'een gubaanii garuu waan hundumaa isaarra dabarsee baay'ee naaf obsaa baay'ee guyyaa tokko akkas goote jedhee jecha dabanatti dubbatee hin beeku. Gaafan baay'ee aarsuun waaqayyoo si fadhiisu nan jedha. Egaa guddaa galatoomi jechuun barbaada. Baga waaqayyoo kanaan si ga'ee, baga waaqayyoo kanaan nu ga'ee, ganaa nu hafataa hin guddannaa, ganaa iddoo guddaa geenyaa. Hundi keenya iyyuu baay'een keenya hojii aartiittidha kan nuyi tattaafannu. Yaada guddaas keessa jira. Guddannaa waaqayyoo isaa eebbisu galatooma. Obboleessi koo obsiin immoo tattaaffii waggoota ammaa kanaa keessa dadhabbii ammaa kanaa keessa darbee jechuun bu'aa bahii yeroo irra dhaabbatu baay'ee waan salphaa fakkaata. Bu'aa bahii ulfaataa keessa darbee meebii naannoo isaatti jireenya dabarsee keessatti rakkinoota ulfaataa arguu danda'a. Gaafa dhufees namoota rakkatanii gargaaruudhaaf yookiin wantoonni isaa dandeenye nyaachisa akkiisiin gammachuu isaanii wajjin hirmaachuu gaafa dhufu wantoonni dhaga'amu jireenya isaa keessaa jiraachuu danda'a jechuudha. Yoo wanti dabarsee keessaa dhabame iyyuu naannoo isaa iddoo deemu jireenya keessa wanti isa mudatu jira isaaniitiif kun itti dhaga'aniidha jedhee yaada akka kootti. Naa guyyaa har'aas dhufee akkiisiin kabajuu isaa hiriyoonni isaa dhuftanii mana kana dhuftanii akkiisiin daawwachuun keessan dhugaachuun goroftaaniif iyyuu kaka'umsa maatii kanadha. Dhuftanii bira dhaabbachuu akkasiin qabaatan abdii guddaan qaba. Asumaanii obsii baga guyyaa kana geessee si qofa miti obboloota si hojjechuu. Guddaa galatoomaa ulfaataa baay'een isin jaalladhaa jabaadhaa gara fuulduraatti miiliyoonota baay'ee qabadhuun danda'a. Duraan dursa baleessa obsiidhaanii baga geessee baga gammaddee si jechuun barbaada. Hin jenneen amma ammaatti reefuun jedha. Na takka ishee harka rukutaati baga geessee naadha. Nama tokko dabalatee immoo hundumtuu dubbataa ture waa'ee mana jaalalaaf nama hundumtuu haasa'aa ture. Kanaan dura yeroo saaqessaa isaallee dhufnee turre sooshaal miidiyaa irratti illee nama bakka dhuunfaa kootti wanta baay'ee nana argaa. Kan hin jechuu barbaadu waaqayyo sana eebbisu ayyaana isiniif daddabalee haa kennu ayyaana ogummaa kanarra caalu waaqayyo isinii haa kennu isiniin jedha. Akkasuma hiriyoonni keenya warra asitti argamtanii gammachuu keessan godhattanii warri dhuftanii marti keessanii baay'ee galatoomaa baay'ee ulfaadhaa. Deebiidhaan baga gammaddeen jedha meejeriin meejerii ta'ee miti baay'ee ofumaa kenna. Meejer waliin jenna maaliif ree? Meejer waa'ee isa tokko moomini isa tokko takana bolummaa. Kaamuraasaa nama kadhachuu nama. Kan saamini dandeenye osuma dubbachuu fedheeni. Na baay'een isin jaalladhaa baay'ee galatooma ulfaadha. Ishi hunda dura waaqayyo isaatii kana nuuf laate obboleessa keenya illee gargaaree wanta gaarii kanaanii akka walitti qabamnuuf sababa nuuf ta'e baay'iseen galateeffadhaa. Isinillee akka keessa walitti buustanii too waaqayyoon galateeffattanii baay'ee natti tola. Dhugaa dubbachuuf iddoo kana ga'uun waan salphaa miti. Keessattuu namoota akka obsii kanaaf baay'ee ulfaataadha gaafan jedhu wanta kwaalitii qabu waan hiika qabu hojjetanii hordoftoota haga kana horachuu jechuun waan salphaa miti. Chaalenjii baay'ee qaba. Baay'ee dadhabaniiti. Baay'ee maifaajaniiti. Anaaf obsiin waan baay'ee haasofnee beekna. Akka dhabnee akka qabnu walitti himnee beekna. Beelaa yeroo jirrullee walitti himnee obsinee beekna. Namooti biroon iyyuu kan hin beekne obsii ko baga waaqayyo si gargaare baga guyyaa kana geesse kuni waan tokko waan caalu waan gurguddaatu hafan siin jedha. Boorillee waaqayyo milkaa'ina kana caalu akkasi qaqqabsiisu akkasi gonfachiisu hin shakku shakkii qabu. Gamanumaan baga geessan siin jedha deebi. Boorillee waan gurguddaa sirraa eegna gamanumaan waan siin jennu waan gurguddaa sirraa eegna. Gama TikTokii qofa otoo hin taane
pilaatfoormii hojiin kun irratti hojjetamuu danda'u hundumaa irratti iyyuu baatee akka hojjettu hunduma isaanii irratti iyyuu booda otoo hin taane nama dursu akka taatu shakkii hin qabnu. Waaqayyo si haa gargaaru jabaadhu siin jenna. Kanatti aansuudhaan wanta nuti otoo hin dubbatiin darbuu hin barbaanne waa'ee mana kanaa waa'ee iddoo kanaati. Ani iddoo kana har'a qofaa miti kanan dhufe guyyaan jalqaba dhufe boo'eera. Har'as baay'een of qabaa ture. Dhugaa dubbachuuf miiranii ibsuu hin dandeenye wayiidha kan natti dhaga'amu iddoo kana yeroo dhufu. Gaafan jedhu haadhonni keenya abboonni keenya iddoo kanatti argaa jirtan kuni silaatii otoo yoo waan bakkee jiraatan ta'e garii isaanii lubbuun jiraatanii yoo irra ga'uudhaaf carraa qaban ta'a. Isaan kaan immoo akkasitti yeroo bareedaa yeroo ulfina qabu yeroo yaadatamu dabarsuu mitiiti. Irraa afaan namaayyuu ifatamaatiin ture kan fudhatan ture. Garuu Waaqayyo akkasitti galgala isaanii hin balleessine obboloota keenya bareeda isheetiin durfaman kana nuuf kaase hojii gaarii akkasii hojii seenaa qabu hojii ija qabu isaaniin hojjechaa jira. Waa'ee isaaniitiif baay'isee Waaqayyoon galateeffadha. Borillee waan gurguddaa akka hojjetan akka saba keenya akka lixa Oromiyaatti otoo hin taane akka saba keenya akka saba Oromootti akka Itoophiyaatti gola biyyattii hunda ga'anii hojii fuula Waaqayyootti fudhatama qabu akkasii kana akka hojjetan shakkii hin qabnu. Waaqayyo baay'ee isaan haa gargaaru. Waa'ee isaaniitiif baay'ee Waaqayyoon galateeffannaa. Waa'ee abboota keenyaatiif baay'ee Waaqayyoon galateeffannaa. Obboleessi keenya latiin sittan deemaa obsiin guyyaa akkasii kana iddoo kanatti dhuftee akkasitti kabajuu keedhaafi isa jalqabaa kan jalqabaa kaastee akkasitti si gargaartee fi sagantaan kuni akkasiin boo akkasii godhatu kan goote harmee kee harmee makeenya baay'ee galatoomaan isaanii jedha. Dhuguma baay'ee isinitti gammanne isinirraa waan baay'ee barre haadhoti kaanillee isinirraa baranii jenna. Lubbuun nuuf dheeradhaan nurra bubbulaa isiniin jedha. Obsiin immoo yaada guddaa akkasii kana qabdu isa si keessa kaa'e Waaqayyo haa ulfaatu. Yaada guddaa kana boorillee jabeessi gama hundumaatiin iyyuu nama injifatu nama caalu hin taata. Baay'ee jabaadhu siin jedha. Akkasuma obboloonni koo Latiinfaa Geediinfaa ijoolleen miidiyaa irratti dhiibbaa humtan hojii baay'ee hojjettanii jirtu. Hundaaf diizaayinii dabalatee warri jalqabaa kaastanii haga ammaatti wajjin jirtan hundi keessan iyyuu galatoomaa ulfaadhaa. Har'aaf kanuman jedhaa eebbifama. Fayyaa keessanii naaf jiraadha ijoollee koo. Buutii bofaa buutii irra qaxxaamurree haala amma jiru keessa dabarree kana asitti fudhachuu keenya Waaqayyo guddaan Waaqayyo bakka asitti walitti nu qabee asitti bakka waliin nu ga'ee qophaa'e jedhama ture ani qophoofne haasaan qopheeffanne yoonni toora gagadhiise noof kalchaan isiniin jedha akkam jirtu baga nagaa taatan hunda dursaa Waaqayyoof galanni haa ta'u kan bakka kanatti walitti nu qabee taansuudhaan immoo obboleessa koo obsii baga guyyaa kana geessee baga Waaqayyo guyyaa kanaan si ga'ee gammachuun kee kana caalaatti taafuuf hundadha. Kanaan qabatee kanaan wal qabatee qophii kanaan wal qabatee waan kam caalaayyuu harmee kee arguu kootti baay'ee gammadeera. Irra deebi'ee guyyaa lammaffaa fi haadha jabduu qabda irras irra deebi'ee sitti himaa haadhi kee baay'ee jabduudha. Akkati guddaa kana olitti kunuunsattuun barbaada. Tuni haadha koo lammataa jechuun haadha dabaladhu tunaan jedhanii haadha obsiin dabaladha. Haadha jabduudha naa galateeffadhaan. Taansuudhaan immoo mana kanatti argamee akkasittiin qophii kan hirmaachuu kootti baay'ee gammadeera jechuun yeroo hundumaa atis namaa nan ilaala malee iddoo qophii isaaniitti argamee hin beeku. Garuu immoo har'a kunoo carraa kanaa wal qabatee isin gidduutti argameera. Baay'ee natti toleera baay'ee gammadeera. Galatoomaa ulfaadhaan jedha warri atis namaa Waaqayyo isin haa eebbisu ulfaadha. Sagantaa akkasitti hirmaachuu kootti baay'ee tokkoon gammadee. Anaaf obsi tasaa hojii tolitti dhufate shiboodha dhaabbamuun keenya sagantaa akkasii irratti immoo isa biraan
dhufe lafa akkasitti immoo gaafa kabajamoo arginu gaafa ayyaaneffamee argu baay'een gammadee gammachuun kana caalisi jiru. Kanaaf carraa akkasii immoo kan namaa kennu Waaqayyoodha. Waaqayyo bakka kabaja akkasiitti si ga'e immoo ayyaana akkasii immoo wajjin ayyaaneffannee jedha. Waaqayyo haa galatamu. Caalatti immoo obboleessa keenya kana yaada guddaa qaba. Jiru obboloonni isaanii wal bira dhaabbachuudhaan maleeffanne osoo wal guddisnee iddoo guddaan nu ga'uu dandeenyedha yaada. Wannan si bareef guddaa Waaqayyoon galateeffadha jedhaani. Isininis ol bareera obboloota isaanii guddaa jiraadhu. Kana oli daftee gaafa fuutu ammallee gaafa uffata akkasii si hojjedha jedha. Na gama keenyan hundaaf diizaayin yeroo hunda obboleessa koo bira dhaabbachuudhaaf gama kana nawaa dhangalaa fi cimtee kana ol immoo akka biyyaatti sadarkaa biyyaatti waan akkasii nama deeggaruu nama wajjin ta'uu nama bira ta'uu akka amadeeffannuu fi anis immoo akkasii bira jiru amma kana. Wanti jedhameera masirra deebiidhaan obboleessa keenyaaf seeraan baay'ee keessatti jenna. Ammas malli durattidha. Barreessis nama nutti keessaniyyuu galateeffamaa haasaa baay'ee qabu ifaadhaa qaba. Fayyaaf nagaa isiniif haa laatu. Abdii isiniif haa kennu. Isin haa eegu. Isin haa tiksu. Jiruuf jireenya isiniif haa laatu. Akka nu yaadattanii haa yaadatu. Jiraadhu. Harki kee horii addi kee gabaa haa ta'u. Jiraadhu horii hormaata sittaa horu harki kee horii addi kee gabaa gara fuulduraatti immoo jiruuf jireenya siif haa laatu addaaf addunyaa siif haa laatu jiruu guddaa siif haa laatu jiraadhu ani kana caalaan beeka waaqni immoo narra beeka guddadhu. Gooftaa Yesuus sinii haa kennu sinii haa dhaabatu alaan manaa sinii haa tolu jireenya sinii haa kennu ulfina sinii haa kennu akka nu gargaartan sina gargaaru. Iddoo ni jirru nu barbaadan sina barbaadu Gooftaa Yesuus. Waan ollaadhaa taatu, waan isinii taatu, Waaqayyo isinii haa kennu. Waaqayyo isin duukaa adeemu. Isin kabbabee adeemu Waaqayyo. Baay'ee qaba. Hamaan isin hin argin. Balaan isin hin argin. Nagaan isin hin darbin. Jiruuf jireenya Rabbi isiniif haa kennu. Waaqayyo isiniif haa kennu. Akka nu quubsitan kana haalli keessan manni keessanii haa quufu. Ayyaana guddaa siif haa kennu. Eebba siif haa kennu. Inaanii bishaan siif haa kennu. Nagaa gaarii siif haa kennu. Ayyaana caaluu siif haa kennu. Gooftaan gara ati deemtutti gara ati jiraattutti waan haaraadhaan si haa barbaadu. Jiraadhaa si haa eebbisu Waaqayyo. Qabbanan nabinaa. Nu qabbaneessitanii qabbanan nabinaa irbaatan nabinaa. Abidda tulluu gubbaa taa'eetu jireenyi keessan duubaaf duubanatti ta'ifu. Irbaata irratti irbaata isiniif dabalu jireenya guddaa isiniif godhu yoo isin konkolaataa yaabdan isin haa uffachee isin haa dabachu lataa akka karaa dheeradhaa manni keessan hafuufu jireenyi keessan haa hiiku. Amma akka kanatti waan faana turtaniif galatooma waan gammachuu konaa hirmaattaniif ammoo sirra deebiitiin egaa waan baay'eedha tiiktookiin gama sooshaal miidiyaatti argaa dhufne waan baay'ee naa gumaacheera gammachuu gadda firoota ormoota diinotas waan hedduu namaa gumaachaa as keessatti baay'ee keessan gama sooshaal miidiyaatiin erga walitti dhufne dhaqa wal barre miidiyaa kanaan dhufne namoota baay'ee gumaacheera akka addaatti nama galateeffachuu barbaadu obboleessa tokko garaama ollaanii wal barre ollaaniitti wal barre bolummaa walitti dhiyaachaa dhufne dorgommii wayii tokko bahee dorgommiin sunis dorgommii bilbilaa dorgommii kanatti namoota ladura namoota 9tu na dursee itti galee ture nama 10ffaa moo 11ffaa ta'een seene sana booda laayikii baay'een nagatu turan isaan qidaamee jalqabanaan isaan bata sa'aatii jaaboodan jalqaba gaafa qidaamee galgalanaa bilbilee jalqabi dorgommii kana naan jechuuf ture hin kaasnee fi har'a kanaaf waamaanii nama kana akkasuma immoo gaafa sanbataa irra deddeebi'ee naa bilbilee nan kaase dhimma biraa wayii natti fakkaate waan sana itti himas faana haasofneera waan sanaa fedhee toonkaasii nafee ture sana booda dorgommii kan akka injifattu nan beekaa nama na baadeffata nama na laate namni sun eenyudha saamii jedhamudha dorgommii sana kan injifattu baay'ee mata kakaasee dorgommii sana injifattu jaallatatu galeessara sukkeera.
baay'ee namoonni tokko gaafa obboloota nutti dhiyaatan milkaa'uu keenya gammachuu keenya argachuu keenya kana sooshaal miidiyaatiin obboloota waaqayyoon fide keessatti akka fakkeenyaatti sanii kaasee as keessatti immoo obboloota kanneen akka Latii Maakii isaanillee dhaloota First Production walitti nu fide hunda keenya kana hunda keessatti erga miidiyaatti dhufeeti gara miidiyaatti erga dhufee namoota baay'ee argadheera waan ta'eef tiiktookii jalqabuu kootti gara kanaatti dhufuu kootti gammadaadha. Akkasuma immoo kana keessatti obsa baay'ee keessatti barsiineerra wajjinumaanii dhabuun argachuu aduun tura. Dhugumadha addunyaa sana keessatti baroon isaanis kaasuu barbaadanii ture. Yeroon kun hojjetamu yeroo itti abdii kutuufaa yeroo itti waa'ee sana dhiisa waa'ee jireenya qofaa itti deddeebi'u baay'ee isaa dabarseera. Yeroo itti waa dhaban yeroo itti rakkatan yeroo itti beelaan ni jira. Kun ammas waan wayirra geenye miti waan argannu gammachuu keenya xiqqoo kan ammoo warra amman keenya hin qabne warra dadhaban kana bira dhaabbanni warreen nurra qaban immoo boroftaan akka isaan bira dhaabbataniif akkuma fakkeenya xiqqootti malee waan guddaa miti waaqayyo kanarra nu jijjiire waan guddaa goonee warra dhaban gargaarra galatooma ulfaadhaa.